amma kadhannaa tokko isinii kadhadha kana booda yoo dubbattan yoo jettan yoo baatan yoo galtan araarri mana keessanirraa hin dhibin simboon hin dhibin surraan hin dhibin ajajeera ergaan har'a guyyaarraa isinii qabu tokko tokkoon akkasiin jedhaa miti ammoo ergaan guyyaarraa hunda keessaniif qabu simboo waaqayyoof surraa waaqayyoo araara waaqayyoo warri amantan kanatu si argata amma bal'isa harka lamman kadhadhaa pray arraga'uun keenya kun jabina keenya miti It's not by our might, arraga'uun keenya kun araara keeti but by your mercy galanni si haa ga'u that we are a person. jiraatee warra hojjetatu jiraatee warra si waaqessu You are the one who made us, jiraatee warra tajaajilu the living, waan nu gooteef galata kee who are worshiping you. baay'een yeroo du'anii sokkan cabanii nu biraa hafan kufanii hafan And others we did. nummoo gaarummaa keenyaan hafne miti araara keeti But we are survived by your mercy. gooftaa galata kee Lord, we thank you. gooftaa galata kee Lord, we thank you. waaqarf lafarratti ulfinni aangoon ooqubaan To you be si waaqayyo isa jiraataaf haa ta'u all the glory upon heaven and yeroo earth. kana anaaf saba kana akkati ilaaltu warra addana jiran baa lixa kaaba kibba kan jiran East with no sound. hoolla inni hordofaa kan jiran Few words from all over the world. addana kan jiran Those who sagalee dhuferra dhaabadheen si kadhadha are here, warri daldalan kun I pray for them all. bara baay'ee dadhabanii bara baay'ee dafqanii walitti qabamuu fi walitti dhufuu fi kan dide Unable to gather. guyyaa kana kaasee araarri waaqayyoo manaaf jireenya isaanii hojii harka isaanii hundumaa haa argatu All their treasures. araarri waaqayyoo haa argatu I command to the mercy araarri waaqayyoo haa argatu araarri waaqayyoo haa argatu araarri waaqayyoo haa argatu araarri kee haa dubbatuuf araarri kee haa kadhatuuf araarri kee miilla ta'uuf harka ta'e haa qabuuf ija ta'e haa ilaaluuf afaan ta'e haa dubbatuuf araara godhiif simboof surraan jireenya isaanii haa argatu faara tolaadhaan haa ilaalamu sabni kun faara tolaan haa ilaalaman hojiin harkatti rukutame hojiin simboo harkatti dhabe hojiin harkatti bushaa'e that there be hojiin harkatti laasha'e simboo argatee haa ka'u simboon hojii isaanii haa argatu qe'ee isaaniitti bifa godhi hojii isaaniitti bifa godhi bultoo isaaniitti bifa godhi araar family, their araar araar full power of mercy. cubbuu isaan ammarraatti godhan dabaan karaa dalgaa milkaa'uudhaan waan isaan godhan hundumaa araara godheef araar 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 dhiiga kee na miiccatan harki isaanii haa miiccamu sammuun isaanii haa miiccamu qe'een isaanii haa miiccamu mul'anni harkatti rukutame haa ka'u abjuun harkatti naafate haa ka'u araar araar warra amileen isaanii kufe bira dhaabadhu warra amileen isaanii cabe bira dhaabadhu warra hojjechuuf humna dhaban warra ilaaluuf humna dhaban abjuun harkatti kan laashee hundumaa ilaali araar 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 mana keessan irratti hojii keessan irratti bokkaan araara waaqayyoo haa gadhiifamu bokkaan araara waaqayyoo haa gadhiifamu bokkaan araara waaqayyoo haa gadhiifamu araar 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 simboon waaqarraa irratti dhangala'u innas ta'e irratti dhangala'e
inni Nehemiyaa irratti dhangala'e, inni Yoosef irratti dhangala'e, inni fuula mootichaatti akka isaan simboo argatan godhe, akka isaan kadhatanii dhageessifatan inni godhe. Kadhannaan saba kanaa haa dhaga'amu, iyyannaan isaanii si dura haa ga'u. Simboo haa argatan, simboo haa argatan, hojiin isaanii simboo haa argatu, qe'een isaanii simboo haa argatu. Araaraaf simboo haa argatan, araaraaf simboo haa argatan, araaraaf simboo haa argatan, araaraaf simboo haa argatan. May they receive your mercy and be favored. Hallelujah. Hallelujah. በሞገስ በምህረት ሃሌሉያ። ይሁንላቸው። Fayyaa isaaniif araarami, mana isaaniif araarami, dhala isaaniif araarami, maatii isaaniif araarami. Maatiin isaanii dhukkuba keessa jiran, gaaffii keessa jiran, rakkina keessa jiran araaraan hiikaman, araaraan hiikaman, araaraan hiikaman, araaraan hiikaman, araaraan hiikaman, araar. Maqaa Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoon warri amantan ammaa kaasee bokkaan araara Waaqayyoo isin argateera. Eewu kan amanu mana kee, hojii kee, jireenya kee simboon argateera, simboon argateera. Bayi milkaayi, si eebbiseera. Mana dinqiin, hojii dinqiin, kulfii eebbaa dachaa dachaa dachaa, mirree dachaa dachaa irratti si eebbiseera, si eebbiseera. Balbalooti namarraan banaman sirraa banamaniiru, sirraa banamaniiru, sirraa banamaniiru, sirraa banamaniiru, sirraa banamaniiru, sirraa banamaniiru, sirraa banamaniiru. Ergamaan wallaansoo sin qabu hundinuu paraalaayizd ta'eera, paraalaayizd ta'eera. Mana kee dhokseera, maatii kee dhokseera, jireenya kee dhokseera. Humna dhiiga Yesuusin. Glory, glory, glory. Wow. Waan sinitti nalaala. ነገር ልንገራችሁ። Namoonni baay'een keessan kana booda ብዙዎቻችሁ ከዚህ በኋላ bifumti dhaloota keessanii illee wallaalchisa. ሰውነታችሁ dhugaa ተቀይሮ dhugaa baatus ማን እንደሆናችሁ እስከማይታወቅ ድረስ ይቀየራል። ilaa dhaggeeffadha. Namoonni dhuftanii gaafa dhugaa baan kana dubbatan nama baay'ee jira. Maal argatte, maal takkasii ta'e namoonni jedhamtan baay'ee keessa እነዚህ የሚሉት አለ nama baay'ee ምን ሆነ nama baay'ee